Yoone cabarbaraa wayiitu deemaara jedhee amma Heydariin dhiisee baankii akkaawontii isaa ka duraan safe hin godhatin, gargaarsalleef hin maxxansin, ka birrii takkallee osoo xiqqaatte hin kennin, akkuma kadhattuu naan jedhan sanuu kadhee qoonqoo tiyya dabarsee kadhattuu namaa kennitu hin beeytan kana jechuudha. Akkuma isin jettan kadhattuudha. Rabbi narraa haa jijjiiru jireenya biyya baqaa kana. Warra naa gadiitu Rabbiin baay'ee diyaasbooraa gore. Oromolleen osoo maalitti na beeytu silxeeyyuu nu biraa sabboonaa gootee ispoonsara taate. Diyaasbooralleen Rabbi narraa haa jijjiiru, inshaallah. Rabbuma namarraa jijjiira, Rabbuma tokkocha jari. Isinillee warra as jalaa na rabsu Rabbii haftaamii gore, anallee Rabbituyyuu kadhattuu na godhe, jaaladhe miti. Hojii Rabbii keessan seenina, boru Rabbiin isinillee kadhattuu godhuun mala. Hiriyyoota keenya baay'ee warra isin turre warra amma diyaasbooraa ta'ee jira wama ta'eef. Innaa asumaan amma akkaawuntii isaa kana save godhadhee ijoollee natti dhidhiyaatan kanniin itti dawwalee, Dooktor Aslii jedhama, soddaa Dooktor Abiyyi jedheeni, mee baankii kana naa laalaa jedheen. Gaafa 16 jedheen, 17 itti deebi'e, itti warwaadhe. Amma bakka muree jechuudha murteesse. Gaaf 18 bank statementiin guyyaa wajjin June 18 naa ergame. Gizee birrii achirra laalu baxaam mezaganin bir no birrii marfee dawaa qofa osoo hin taane birrii mana yaalaa ijaaru birriin achirra jiru. Namoota haga tokko dubbisuu yaalee bar silkii nurraan kaasuu naan jedhan namoota gurguddaa. Ammallee nama silaa nuti hin qabne akka biyyaatti jettan wayiitti bilbile, bara naayyuu mana dhufanii manaa na fuudhanii, kunoo ijoolleen Heeydarfaan tilee silkii narraa kaasuu didde, miidhama keessa jedhanii akkasi poosti na goosifatanii naan jedhe. Eshii jedheen. Nama ammallee kunoo ijoolleen Islaamni natti warri hiriyoota kiyyaa guutuudhaan fayyaa dhabnaan gubannaan na gara jedhee baankii dura geeffatee bilbilaan baankii duraa wal deebisan beekan. Eshii jennee dhiifnee amma dheengadda gargaarsi ummata keenya Karsiitti buqqa'e jennaan viidiyoo mucaa maxxansan. Kaleessa mucaan bareedaan tokko harka kennate wayii ajjeesanii fi rakkoon ummata Walloo kaanan kiliippii gadhiise ammallee mucaan. Sila bada jaran akkamuma taana ijoollee tanarraa akkuma itti ummata sagalee taanu dhabame jedhee anama rakkadhe jechuudha. Rakkoo dhuunfatiimi nullee akka sadaqaa baanan sana sirraa guura nu dhabne akkamuma taana jedhee bakka maciisuu yaaddaa live seene du ammaan tokko waa'ee majaraa kanaa jechuudha. Gisee ani si gasseenu Faaxeen binti Islaam kun qamisii horaratee jechuudha. Abdii sagaleen taatu, Abdiin gargaarsiftu, gowwa, hinaaftu, maali ibidda keessatti jaalatte, gubata obboleessa keetti jaalatte. Faaxeen binti Islaam kun jala kanaan arrabsa gara nama 4000 hundi isaan arrabsa. Achumaan jara keenna akka isin jettan sanii miti. Isin fayyaalummaa keessan haasoftanii nama rakkate ana garaan nan danda'u. Gargaarsisuuf qoradhee birriin ka yaalatti oltu baankii statementii isaatirraa naa ergame jedheen. Sobdaa jedhan amma. Anumaa haganuma jedhee dhiisoo hin sobdaa jedhan, hin sobuu jedheen, hin sobda. Haganumatti Abdiin dhufe. Bar maqaa isaa kaasee daqiiqaa 10 hin turre. Abdii galchitu malee jedhan malee koomentii gizee gallaalu. Abdii maa'ee gizee qabu miliyoona 1.2 qabaa isu. Mubaarakiin gad darbee sadaqaa nan arrabsan san dhiisee isa galche. Maal barbaadda Abdii keenya? Salaamu alaikum, wa alaikum salaam. Gargaarsa keessan barbaada, gargaarsa obboloota kiyya Islaamaa barbaada jedhe. Tole, si gargaarraa, birrii meeqa si hanqate? Miliyoona 4 na hanqate jedhe. Mana baabatti kaleessuma immoo halkan akka kaleessaa miliyoona 7 na hanqate jedhe. Anaan afurii jedhe. Viidiyoo isaatiin shanii jedhe. Yaa Abdii kiyya jedheen, hadiisni kun sadii wal dhaba. Hadiisni baabaa sheerri yaade fi hadiisni feesbuuka kee jala jiruu fi ka amma jette kun wal dhaba. Hadiisa sahiiha jedheen amma ka sheeka miree daawwaa godha. Hadiisun sahiih Bukaarii Muslimiin irraa fidii jedheen. Bukaarii Muslimiin sun maalii naan jedhe, baanki statementii jedheen. Achirratti loluu barbaade gabbu'ellee inni gabbu'ee jennaan dafee akka inni hin deemne fi abbarratti kijiba qabu waan jaaladhuu fi birrii maqaa itti dha'e, birrii achirra jiru. Birrii miliyoona 16 jira, kottu na sobsiisii jedheen, na sobsiisuu ol deebi'ee 4,100,000 wayii nu 5,100,000 wayii nu garsiise, kaashii ka baankirra jiru. Birrii jiru jechuudha. Laa kanaaf statementii baasii haganumatti wal lolle, wanni nu irra wal lolle kana maaliif maal jechuu barbaadetti anaaf Heydar wal hin feenu, aadii walitti hin qabnu, lakkoofsa waliin qabnu, wal hin dubbifnu. Waggaa 4 moo 5 dura guyyaa wayii wal dubbifne hin yaadadhaa. Gaafna wal dubbifnu eegasii waggaa 2 moo 3 dura Ustaaz Ibsan si barbaada naan jedhe wal dubbifne. Yoo dogoggoruu baadhe kaleessa wajjiin guyyaa 5 hin ta'u jireenya irratti anaaf Heydar ka wal dubbifne beeku. Amma Heydar jidduu kanatti lafee oytee jidduu rakkatte ta'e. Achi isatu baasee nu kenne, waan shaayii komishinii kennuufii dhabnee jedhaniin. Asi ummanni mootu Heydar shira kana keessa harka qabaa jedhamaara. Ani ka isinii kakadhu, wallaahi Rabbi na shaahida, anaaf Heydar waa'ee Abdiiti miti natti himu miciti kanatti himu miti, waluu quban qabnu, walis hin taanu, walis hin feenu. Kan akkasin naa hubadha. Heydar immootu dubbiin akka ka'umsa isarraa kaatee shira yoo qabaate isaaf Rabbi beeka. Enee alaaqam dubbadhu Heydar. Waan jirullee gadi baasi, citii situ shira qaba jedhanii situ statementii godhaa ture. Heydar dubbadhu, Heydariin eeguu jiran sagalee isaa kakaleessa irraa gamma. Maalirree hin dubbatin siin jedhaa ammoo Heydaro. Laa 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 laa, amma dubbiin jajjabaatti akka amma isin yaaddaniif itti ilaaltan kanallee dubbii achillee hin jirtu. Irra hedduu namni miidiyaa kun nama muraasa Rabbi laaffiseef malee, wallaahi zulmii haasaa irra hedduu ilma namaa kun. Kennan wombadee harka na kennisiistu jedhe arraba miti kun beeki. Garuu waa tokkoon isin eegala. Warra Rabbitti amanuu fi warra dhugaa jaallatu hundaan kakuudhaan eegala la doktor. Eshi. Yoo ani obboleessi kee kana Abdi laalle, akki dubbiin akkam ta'e beektaa? Osoo ati akkanatti aniif Haydar waliin barbaannu, waliin feenu osoo ati jettee lallabdu, osoo an ummata irratti ni kijibdaa sin jedhee, statementiin kee kijibaa abbaa malee ilmi namaa tokko statementii namaa baasuu hin danda'u osoo an jedhu, doorsisa adda addaa fi sodaachisa adda addaa ana mucaa qancaraa kanarratti geggeessuudhaaf yaaliin adda addaa godhamaa jira. Isa kanallee hawaasni illee akkasuma hubatu barbaada. Waan ati gaafatteef, waan ati gooteef, waan ati tolchiteef, ati balleessiteef ani ittiin gaafatamu. Saniif doorsisni adda addaa karaa adda addaatiin dhufaa jira waan ta'eef isaaf rakkoon qabu. Waan danda'uun godhaa, waan hin dandeenye immoo tun Rabbiitu waan hin dandeenye. Ammoo wanni ani isiniin jedhu, ummata keenya, ummata muslimaa, yoo an obboleessi kee miidhuudhaaf gocha tokkollee jecha tokkollee jedhu, wallaahi billaahi tallaahi, Rabbiin islaamummaa ilma namaa hundaan jaallatee nullee waliin jaallannu Rabbi narraa fudhatu. Kanaan ala waan narraa barbaaddan tokko yoo laatan hin beeku, yoo jibba dhuunfaa narraa qabaattan hin beeku malee. Yaadni tokko tokko namoonni isa wajjin turanii fi manaa gochaa turan tuttuqqaa qabanii, tuttuqqaa qabaannaa yoo mallaqa inni nyaanni jiraate, tokkoffaa yoo humna kiyya ta'e ofirraa kafala. Yoo humna kiyya hin taane ammoo narraa kafaltan. Lakki jennaan ammoo waan godhu hin qabu waan ta'eef guyyaa akhiraa Rabbi narraa haa fuudhuuf rakkoon tokko illee hin jiru. Sumuni cabduu fudhatte naan jennaan an amma kunoo kennuudhaaf qophiidha, waan qabu, waan qaburraa, waan beekurraa. Isin galu jira. Ammoo ka barbaadamu dhugaa fi haqa. Warri kaleessa yeroo nama gargaaru percentiidhaan namarraa guuratu yeroo yaada adda addaa kennaniif, warroonni messageiidhaan nama dursaa 50 ergitu malee, 100 ergitu malee maqaa si balleessidha keessaa waa walirraa namarraa guuraa turan yaada adda addaa yeroo kennan dhagahaa jira. Alaa kulli haalin sunillee nan galchu. Ammaani wanni jiru mana yaalaatis takka takka addaan baasee jira. እያንዳንዱ ነገር ወደ ሌላ ነገር እያመራ ነው። Dubbiin akkasii yaaddan qofaas miti, waan hama azzeemuudhaaf jira waan ta'eef, tokkoffaa warri majlisaa, qaamni mootummaadha. Ijoollee kanneen lama hin dhaabdan tanaan dhaabaa. Humna qabdanii aangoo qabdan waan ta'eef. Lammaffaa sheekotii fi manguddoonni biyyaa fi biyya alaa jirtanii ijoolleen kun miira hamaa keessa jiran waan ta'eef. Stepii isaatiin deemaa jiran nama rifachiisa waan ta'eef. Ufillee miidhanii namallee miidhuuf deeman waan ta'eef akka dhaabbatan itti hima. Ganama kanallee edallee bilbilaa fi bulee silkiin irraan kaasu, messageii qofa xiqqoo xiqqoo dubbata. Inumaayyuu statementii kana akka waan ambaasee asliidhaaf ergetti dubbiin naannawee karaa hin taane oofaa jiran. Ani mucaa kana gaafa jalqaba inni shahaadaa qabatu osoo warri garee shahaadaadhaa pheenxeen hin kijibdii, hin sobdii, nutti hin fidinii osoo naan jedhaniin fidee ofii kiyyaa shahaadaa qabsiise. Guyyaa lammaffaadhaa akka inni dhageettee argatuuf Ustaaz Ibsaa shahaadaa akka inni qabsiisu godhe. Kana inni illee beeka, namuutu beeka. Lafarratti namni shahaadaa qabachiise, namni haga waan beekurraa itti himee takaraakaree guyyaa 2 3 4 wallollee akka inni gara islaamummaatti dhufu gara Rabbiitii sababa ka ta'eef ana. Lammaffaa Ustaaz Xaahir Galatooti. Sadaffaa Ustaaz Ibsaadha. Erga gaafsaniiti mucaa kana hanga ammaatti marsaa torbaffaa gargaarame Abdiin Raggaasaadha, erga waggaa tokko keessatti si'a torba gargaarame. Si'a torba laakka'uu dandeenya wajjin tokko tokkoon. Kanaaf ammallee. Warri mana yaalaa nuti refer hin barreessine. Lammaffaa, nuti refer barreessuu hayyamallee hin qabnu. Biyya Itoophiyaa keessatti namni refer namaa barreessuu danda'u hospitaala gurguddaa boordiidhaan buluu fi boordiidhaan hoogganamuudha. Phaawulos Xuqur Ambassaa fi hospitaala biraa muraasa lama sadi hin caale. Akkuma Itoophiyaatu refer wanni barreessu jara kanaadhaan hin jiru. Kijiba. Kanaaf abbaan barbaade basaan dhaabachuu danda'a. Ammallee taanaan Abdiin Raggaasaadhaa dhufee haqa jiru, dhugaa jiru uummatatti himuudha qaba. Kana keessatti ammoo aslillee na raggata. Inni illee keessaa ana arrabsa. Xiqqaa fi guddaan maaf akka anarratti wal ga'e ammoo ani hin beeku. Annaaf hin galu. Ah, itti dhufani. Isaan maal dhufanii miti, doktor? Isin qoosani, wallahi dubbiin isin qoosaadha, beektaa. Laa, uummanummaan kunuu dadhabee xiqqoo haasee qatuufi bar. Isin dubbiin isin qoosaadha. Amma wanni jiru alaa kulli haaliin ani takkaan amma yoo obboleessi kiyya Abdii haga galgalaatti dhufee waan jiru addaan baasee ka sobaa soba, ka dhugaa dhugaa hin jenne taate, ani Doktor Aslitti makamaa jira. Isin galee, Doktor Asli waan hagammaa isa qeeqe hunda dhiifama isa gaafadhee, innillee dhiifama na gaafatee, tokkummaadhaan waan isin deemnu ta'a jechuudha. Egaa dubbiin fudhatama dhabe jechuudha. Lama dhabuun qabu kaan amma dirqama yookaan garana goruu qaba yookaan garana goruu qaba waan ta'eef. Gara kiyya godhe dhugaan immooti. Gara dirqama gara Asli goruun kiyya, maaliifi na kabajee, kaleessa illee dhalee na kabajee osoo ani isa qeequ, wallaahi billaahi. An Asli dhugumatti qeeqa ka kijiba hin qabne. Namni tokkoo fi tokkoffaan miidiyaa kanarratti eeduu qeeqxa yoo naan jedhan Asliidha. Eenyu dinqisiifatta yoo naan jedhan illee Asliidha. 50-50 na biratti inni. Ka dinqisiifadhu illee isa, ka qeequ illee isa. Waan qeequuf ammoo waan biraa na godhee dhimma dhuunfaa qaban sun taane, yeroo tokko tokko gaafa mirqaane xiqqishuu mataa mataa waa goggodha waan ta'eef malee, waanuma saniif malee dhimma biraatiif miti. Alaa kulli haali amma wanni jiru obboleewwan kiyya Abdii Raggaasaadha, wanni jiru namni amma mallaqa kana deebisi jedha jira. Asli mallaqa nyaatte deebisiin jira? Hin jiru. Mallaqa kana ummataa deebisi namni jedhe jira? Hin jiru. Wanni hawaasni beeku qabu, Abdiin akka miidhaa isaatii fi miiliyoona 16 miti 20 illee yoo fudhate rakkoon tokko illee hin qabu jirana. Hubata akka rakkoon hin jiru. Garuu rakkoo baay'ee qabnaa, dhaabbadhuudha hin gahaa, kalaasii Rabbiin si haa waan si here kana keessatti Rabbi barakaa si haa kaa'u. Yoo ammoo kasi hanqatu sii guurraadha karoorri jiru. Lammaffaa, warri mana yaalaa Abdii Raggaasaadhaa gaafa inni haala san keessa jiru yaallee armaan geenne, sadarkaa yoo Rabbii malee sadarkaa lubbuu isaa sodaachisu keessaa baafnee, Abdiin fayyaa guutuu qaba. Wanni irra hafe tokko cosmetics jennaan nuti akka afaan fayyaatti naan jedhan. Doktora wajjin haasaa ture kun ammaan tana yeroo isin wajjin jiru. Nuti cosmetics jennaani. Nu haala fayyaa isaa gubbaa jala fayyifnee, alhamdulillah, geggeessinee jirra. Cosmeticsiin kun qodaan jechuun qodaan guggubate kun biyya keessatti illee hin dalagama. Bakki itti dalagu nullee recommend gochuu hin dandeenya. Rakkoon tokko illee hin jiru. Bakka inni barbaade ajajuu dandeenya. Garuu ammoo birri hawaasa irraa guuran kana doolaara miiliyoona doolaara 50,000 wayii guuratanii fuudhanii ala deemu, nuti kana ajajnullee hin ajajnillee, qaamaanis karaa miidiyaatiinis wal mari'annee yoo dirqama ta'e dhufnee ifa gochuu hin dandeenye jedheera manni yaalaa Keerlaandii jechuudha. Ispoonsarallee waan haga ammaa isatti laake gimmaasha ol irraa kabar 80% mana yaalatti ispoonsara ta'e kan yeroo ati akka nama dhaqxee gaggaafataa turtetti. Nuti waan miiliyoona 1f wayi laakkee walakkaa irraa fudhannee walakkaa hin dhiifneefi. Obboleessa keenya jennee. Saniifuu haalli fayyaa isaa fayyaa. Amma wanni irraa hafe qodaa kana biyya keessatti doktoroonni yaalan 500,000 ustaazni kennan sanitti dhaabate jechuudha. Sanuun fudhannee. Dura Sheekh Jamaaltu waan mana yaalaa guutuu an akka faleenna, warri mana yaalaa lakki nutuun kafalee dhorkan. Irraa cover godhan. Mucaan kun maal akka garagalee hin beeku malee, waan kana hunda mana yaalaatis ta'ii namoota gurguddaa abbootii qabeenyaa biyya alaa biyya keessaa ka waa hunda gochaaf ture ana. Namni amma akka xalaataatti inni qabate tokkoffaa fi tokko ana. Munaaf hin galu. Bakki itti wal dhabne, akkumaan siin jedhe, wanni kun ummata ifa ta'aa haa deemu, addaan ba'aa haa deemu jechuun kiyya kun maaf akka balaa kana hunda uume naaf galaa hin jiru. Kanaafuu dubbiin jiru, haqni jiru kana, doorsisa adda addaa gara keessaatiin irraan gootan kana dhiisaa, isin hin fayyadu. Dhugaara miskina Rabbiiti. Ani warra miidhame gargaaruu kaayoo qaba malee nama miidhullee karoora hin qabu waan ta'eef isa kana dhiisaati yoo dandeessan. Janna doorsanii maaliin sodaatiin? Wanni si doorsan takka hin jirtu, habiibi. Dhiisa, ustaaz, isin Kaayiroo jirtu mee Itoophiyaa kana keessa isin hin beektan. Statement illee wallahi waluun gaafanne iyyuu illee aan Ila ilmaan kiyya kaba ulfaadha isin lachuu. Heydar. Haydar, dhugaa dubbachoo keetiin galatoomi. Kana sirraa eegaa ture an. Galatoomi. Maali jennaan, namni gaafa dhugaa waliin dhaabate haqiiqaa reef anuu warri waan kana keessa xuxxuraa'e jedheera, dhiifama naa godhillee. Maali jennaan, jecha tana sirraa eegaa ture hedarraayyuu. Jecha amma jette kana sirraa eegaa ture. Namni yoo badii tokko qabaate asliin akka foonummaatitti waan biraatiin gargaaruu qaba malee, dhugaa jirtu san irratti gaafa dubbiin akkanaa kaateetiin jette, falfaltuu bari yoo falfaltuu jedhaniin malee hin beektu bar falfal ofiitu. Takkatti, ustaaz Sheekh, ustaaz Riyaadi, takkatti wanti isin dabalu. Maali beektanii? Gaafa jalqaba mucaan kun of wallaalee yoo mana yaalaa ciisu, an maqaa keetiin akkaawuntii bane naan jedha, Rabbiin dachi sami uume ragaa hin barbaaduun jedheen. Warri achi jiran kun ragaa, manguddoon hin jiran, maqaa keetiin akkaawuntii bane hin barbaadu jedheen, haa tolu, haa badu, haa xiqqaatu, haa guddatu, maqaa masaa irratti guurree warra komitee nama saddeet sagal achi jiran afoo dhaabbadhe kunoo. Rabbiin gadi bu'aa qabriidhaa kun ragaadha. Wallaahi billahi talla Abu Xaayir, Abu Xalaan faalleen jiran. Ganaa komitee yaala mucaa kanaatiif komiteen nuti barbaadnu hin jiru. Haa xiqqaatu, haa guddatu, akkaawuntii isaa irratti galcha jedhee osoo wal mormu nu fiigee akkaawuntii isaa irraa miidiyaa kabaase ana. Warra garee shahaada Abu Ustaaz Farhaan, Ustaaz Awwal faa nama dhuunfaa irratti mallaqa hin gurru, hin barbaannu osoo isaan jedhan didee kaafuu dhaabatee akkaawuntii Abdii Raggaasaadhaa ta'uu qaba jedhee na ajjeesaa jedhe, wallaahi billahi. An gaafa san maqaa kee osoo na kadhatanii miti, ani maqaa nama sadii godhee akkaawuntii banuu hin danda'a. Feetan amanaa, feetan isa, aangoon isaa sin harka ture. Akka barbaade gochuu hin danda'a ture. Doktoroonni ana malee kilaasii inni jiru nam tokko hin galcha, ilma namaa tokko, faamilii isaa nama tokko. Kilaasii mucaan sun ciisaa ture ana malee nam tokko hayyamuuti manni yaalaatis. Waa hunda manage godhaa kan ture ana. Dhugaadha, silkiillee ana bira ture. Silkiin na bira ture jechuun aappii yookaan paaswordii nigdi baankiidhaa beeka jechuun miti. Cubbuu walirra kaa'uun sirrii miti. Wanti hundi keessanuu hin beektan. An silkiin meeseejii gubbaarraan seena yaa jamaa. Wallaahi billahi. Gubbaarraan seena arguu jira. Ijaan argee jira. Waan achirraa hafe ammoo sa'aa sanitti osoo an maqaa kiyyaan akkaawuntiin nama lama ofitti dabalee akka barbaadetti birrii sochoosuu hin danda'a ture. Lammaffaa, osoo waan kana keessa mallaqa kana nyaachuu keessa gahee qabaadhe, wannan dhufe asitti takaraakaruuf maali? Tokkoffaa ka dhabamu anaa bare. Ka silaa badullee anaa bare. Ka silaa barbaadan tokko anaa bare. Eessa dhayxee koottuu jedhame wanni hin banneef maali? Eda wanti mana abaazarii mana aslii buleef maali? Har'a wanti as jiruuf maali? Osoo waan akkasii ta'e. Lammaffaa, yoo nyaadhee jiraadhes, yoo soba dhugaanii miti, yoo sobaan illee nyaatte naan jettan, tokkoffaa isin tunarraa kafala. Anillee ofirraa kafala. Ammoo nama gargaaruun hagam akka nama miidhu, nama gargaaruun hagam akka nama salphisu, nama gargaaruu hagam akka nama zollomu anarraa baradhaa. Kana beekee itti deema, rakkoon tokkollee hin jiru. Abshir, abshir, abshir. Ati Rabbiif jecha gargaartee, waan Rabbiif jecha gargaartee fi gara sitti hirkadhu. Ammaan asli namaallee kennina. Waan hin dubbanne dura sheettamaam ijoolleen Sheettamaamii kenna. Yaadaa qabsiisee deemee itti bilbilee statementii baasee dhufaa jettanii maaliin dhuftan? Akbar Jadiid fi Salaam rahmatullahi wa barakaatuh. Jazakumullah khairan, dhiifama wajjin. Sagaleen keessan fagoo jira. Sagaleen kiyya hin fagaate, guyyamatu gaa guyyaa sagaleen nama fagaatu ta'e gurra akkasitti qabee dhageeffadhu. Maaliif naan lolaan turre, maa jarjarta jettanii eshi. Ammallee hin jarjarin ma jedhaa, isin hundaayyuu walumaa. Maaliin dhuftarre? Rabbuma irraa nu dhorge, hin jarjarin jedha. Eshi. Ammallee Rabbi dhugaa nu haa dubbessu. Wallahu yaqulu alhaqqa wa huwa yahdi sabiil. Rabbi dhugaa dubbate, dhugattis kan nama qajeelchu Rabbi keenya. Rabbi abdii baankii Baankiin akkasitti baanu akka ati biraayyuu mucaa kiyyaa ana yaadaa qabsiisee ana dhaqee itti saafattaa taa'ii harka nan darbuun ani jenne isin kana. Aslii kiyya waan Daa'imni ani taa'ee ittiin eegaa jira, maa illee ayyuma keessanii jedhe. Waan anillee numa kiyyaatis, waan ani hin jedhinillee naan hin jedhini, ati hin gaafadhaa, hin qoradhaa, hin hubadhaan kiyyumaa. Maaliin dhuftarree qorattanii? Harka kiyyaan bahuu miti. Ani waan jiru ammas bilbilee fi telefoon yeroo takka lama naaf dabarfatee ture naan kaafne, eegasi naa kaasee jira. Amma yeroo amma live irra jirru kana jechuu keessa bilbilee naa kaasee jira. Dhimmuma kanarra jira, sheek kiyya isinii bilbilaa naan jedhe. Haganuma argadhe tana, yoo tanarrallee Rabbiin faraja fideetiniin hedduu kenna, hedduu keessan, hedduu isallee Rabbi haa tolchu, araara barbaada Rabbi. Nuti dhugaan dhugatti, wallaahi watallaahi. Silkirraa fagoo jirtan, sheekonni guutuun salfattu, ijoolleen sheekota guutuu salfachi. Aboo ija keessan ana ofolchaa wallaahi. Silkii Ana kiyya akkuma irratti uummanni faaxeen binti Islam miskiini kun mana madaamin nyaatamne malee isin dura dhaabachuun barbaadu. Salfatee haa dubbadhaa, bakka hawaasa akka Rabbi fide musiibaa. Silkii kiyyatu sagalee fageessa, yeroo tokko tokko caqasi. Eshi. Wallaahi watallaahi, shirri amma Heydar irratti ta'aa jiru keessaan ana irratti illee waan ta'aa jiru jira. Dhugaa sitti as na dawwalame jira. Nama ammallee immoo Sodaataa jirtan jechuun lachooma sodaataa jirtan jechuun sagalee isin Maan sodaan, maan sodaan, dabbalesee lubbuun bar takkatti dhabar nuti an lubbuu wayyaanee fi mootummaa meeqatan biltsiginna galaa hambisee irraa wanbadeen irratti. Egaa mileena gurajaa kana nama dabaluu dirrima keessanii uummata Islaamaa, diina Islaamaa lafarraa lubbuu fixuu. Mootummaa Haile Sillaasee, mootummaa wayyaanee wanbadee meeqa dabarree akka geenye bilaashatti tiktookii babal'isaa lubbuu seen. Hai. Abdi, na deebisi, silkii bu'ee sirreeffadhee dhufa. Sirreeffadha obboleessa kiyya, lubbuu amata meeqa rabbii kadhannee eegnee afaan geenne. Asii dhugaa baasurraa gara firii jechuun deemuu jirra, amma nu gara firii. Amma maaltu jira beektanii qoosina. Mallaqa illee Birriin kun birrii guddaadha. Birrii miskiina akka Heydar kana fa'aa miti, birrii biyya jiisuu danda'u. 500,000 durriyyee Bilaal kana ka'ee asliin sobayyee lolaa ture kan Jarmanii jiru kana galchuu. Ani Heydar mala sodaatta Finfinnee keessa teettee sodaan sodaanne silkii natti as ergi, silkii natti as ergi. Wallaahi billahi, Doktor Abiyyuu kennaa sodaata. Hasawa wallaahi. Gabaabsi silkii ergi, silkii shantu na bira jira, ka galgalaanu mattaawaqiyaa ol baasa. Lakki. Waliin.